Guyyaa soomani baruutti narraa feerta sooma keessa yoo dhufani wayyu eegoo jala keessa. Har'a affeere jalqaba osoo soomanni seenu ture. Har'a yaadannoo isaa affeereti boru wajjin faxarraa. Tolcheeti bareechi waan mi'aawu qopheessi beeku. Tole. Sitti meetiin jira tole. Ayyee dhagee bar. Ay osoo haadha abbaa kiyyaa waan affeerin haadha fi haadha abbaa fi affeeruu deema inni. Kanaafuu waan takka waan godhu waan addaa waan godhu hin jirtu. Waanuma mana keessa jiru haa nyaata yoo dhufanis. Sii fi haati abdiitillee nurraa lafinaati. Akkam jetta abbaa abdii? Ayyee na dhagaye. Na dhagaye ilma kiyya na laalaa seete haadha abdii mara laaltaa miti. Isillee Tun bara haadha abdii bara siin. affeeramte bara isillee. Sala ilma kiyya na laalaa seete dhagaye. Intalti yoo qabdii mee waan si gaafatu. Ee quba qabdee itti meetiin jira. Quba qabdii? Itti meetiin jira. Wannumaan haadha abbaa kee jibbituuf kun maal ati? Amma soomanallee akkasitti yeroo isaan dhufan naqaanisuu deemtaa? Si qaanessuu kiyyaa miti. Haadha abbaan kee warra manaatti waa warri manaa nyaatu haa nyaatani jechuu kiyya. Akkasi. Nyaatti wayi akkamumaan gara warra baasabbatee wayi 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 wayi. Abdu akkamitti akkana na goota nyaanni mana keessa jiru mee haadha abbaa kiyya hin madaalu maalitti kennu taa'ame akkamitti akkana na goota. Sumarraa hin dalagu taa'ame abdu hagaa dina goota tana sumarraa hin kafala. Uff anuma salphadheerra. Hello. Ewa. Boobdu ati akkamitti akkana na goota akka haadha abbaa kiyya yaamte maalatti himi nyaanni mana keessa jiru haadha abbaa kiyya hin madaalu ati akka haadha abbaa kiyya yaamte natti himtuu ture. Duruu sitti himee ture bara. Hooma mana jiru haa nyaatan hin jenne maatummaan. Kanaafuu hooma mana jiru haa nyaatan gaa isaanis. Eh sanumaa nyaatanii. Way maasar mayaata yeroo na sareen na nyaatti. Atillee sirraa maashaallah jeetiin jira. Okay. Hai. Galatoo. Way maashaallah sirraa. Meeqa yaa qabdi? Mul'isan Manni keessa kun osoo fooqii gubbaa ol deemu darajaan niin dheertu jettee mudhiin tun bakka mana jettee si afiyaan taratoo manaa bakka bareedduu galtellee manni waan jiru. Mee si yeroo gurbaasa. Gurbaa kan baandessa. Gurbaa biraan dhallee baryaan tartii maal taate gurbaa biraa kan hin baanu bar kanumaan si kanneef san hin baanaa bar gurbaa biraa qabdaati dhaltee hin qabdu abdoo mana kan hin si kanneef isaan baanaa bar mee abdoon isii reefu wal agarre gaayi. Abdoon moo gabbee bara abdoon isin jiru mee. Gabbee ifiinuma deebi'aami. Abba waan deebimu xiqqisha turuun oolu. Hin deebi'u akkamitti hin deebi'u maali ifumaa mana na afeeree boru ramadaana har'a afeerraan mana kiyya naan jee ifumaa mana kiyyatti naa himee waa hunda mana kiyyaa dhufee na afeeree mana kiyyaa na yaamee keessatti afeeramne na dhufnee bannuti akkamitti kan nu godhe isumaan mana isaatti nu yaame nu afeeree akkamitti ala tura kun maal jechuudha kun bar tuffii naa qaba jechuudha bar akkamitti mana isaan na afeeree ifumaaf kara biraa akkamii kutu inni xiqqishollee hin qaanfatu xiqqishollee anaaf badii qaba anaaf tun biraa si kanneen irraan Anaaf badii qaba. Gaaf san haadha abdiitiin kan nuuf xiqqishoo turraa dhaabbadhu jennaan kanneen naan jette nama gaariidha. Nama gaarii kanaa dalagaus laal haati nama gaarii jechaa turte sun kan tala bareedduu na kan itti sun jaarsuddaa isaa manatti afeereeti ganda keessa kutte laal mana na dhiisee. Tuffiitii yaa kan keessa kutte jechuudha. Ana damiidha ganda keenya nan beeku. Way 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 maqaan koo na badeemi akkamitti mee waan kanaa irratti na gurbaan jaarsuddaa jecha. Way ani jaadhabti. Duraan anaaf si badii qaba. Kan isin jedhu baasa. Kaani anamma. Atis ati qotee. Yaa abbaa. Anaaf badii qaba qophii. Akkasii miti. Na dhagaye. Gurbaa abbee manatti affeeree jaarsoddaa isaa ganda keessa kutu kana inuma ati jalan bultu siin jedhu. Inuma jalan bultu. Manni abbaa keetii zaatii baaftu sii bana. Konnu as karaa mana beekte. Yoo ni ani si takkitti tan waan feeti si bitoo dhabe. Kafeeti irra deemu qaba. Kunoo dhadhaa horii fi mataa dibattu mataa. Mee abbaa Horii akkasii fi dubbii akkasii miti mee takka Akkasii gataa miti mee akkam- gataa anaa isinitti Intal muraasni- A'aa bara amma gataa mee takkittuma anumaa jecha gataa takkittuma tana gataa mee isin. Duba gurbaan tuffii xiyya wanti Dubbii sun akkasii miti teenya. dhufaa bara guruun deemu yaa abbaa kiyya dhufaa bara guruun deemu mee taa takkittuma tana. Intala na demiina na qaanyessin kan tana. Isin hin qaanyessu kaa, isin hin qaanyessu. Duraan uudhaan huccuu abbaa irraa hiitiraan maxxoo abbaa irraa hiitee qullaa oofu. Isin irraa kuni dhufaa bara guruun deemu. Akkami kana godha inni? Isin humaa isin hin goone bakka humaa isin hin godhu taa. Humaa isin goone. Intal siirsi godhate. Ni dhufaa. Intal maal jechuu keeti? Lakki humaa takkaa walitti hin godhanne. Wai, ani wai. Intal nuyaas isin jee mana beetii manaadha. Taa meeshii xiqqoo. Mana beetii mana nuyaas intal. Tasgabbaa bakka xiqqoo tasgabbaa. Intal nuyaas si tajaajiluu dadhabe moo maal irraa dhabde ati? Homaa isin irraa dhabe. Baraan si taniin dhala dhiisi. Laalaan haatee rabbi haa uruu ta duute sanuu an kunoo isii qabdee sirtuun du'aa godhu jira abdiicha meeqa qalee. Tana taniin eegasi fuudheehu akka ilillii guddisanitti illee akka biqiltuutti illee bishaan jala naqee kunuunseera. Akka daawwitiitti eegu jiru. Daawwitii yeroo fuutanii cabxeemi. Akkasitti eegu jiru si dhiisi. Ati taniin gartee itti laffee dhalle si dhiisi. Bakka Nuyaa si musa dadhabbii qabu. Tasgabbaa bakka ati qobattootanii deemta. Inni haala bakka. Gadi barsiiree raftaa waasira. Gaddeemte dachii nu addabtu. Maal taate? Inni Jaartiin bakka qaama. ammallee lallabu. Ammoo nuyaa sin sin jee. Amma isin iyyaasuti. Mee xiqqishuma tasgabbaa yaa bakkee dubbiin akkasii miti. Naaftuu suuta keessa isin ibsa. Intala Taa'ame. maaluma taate yaa wanta gadi guyyaa waa. Taa'ame xiqqishuma taa'a. Amma kushiinaa dhaqeetti dhufa. Wayi abbaa kiyyaa. Hoy ani bad. Hoy hoy. Hayi galtee jirtaasa. Galee Yoo shittuu galtee uffata jijjiirra. dura qilleensi keessa deemee fuffuuree irratti tole. Yeroo kamitti akkana goota akka haadha abbaa kiyyaa miti maaliif biratti natti himi? Amma akkam godhuu deemu ishii maaliif akkana na salphifte maaliif dura kaawwatti akka mana keessa hin jiran wanni isaan fakkaata. Maa duuba haadha abbaa hin dhufa jedheesti nuni haadha abbaan kiyya dhufa jedheesti nuni mun isin himne dura. Duuba haadha abbaa kiyyaa ni dhufa jette malee wayi haadha abbaa keetii naa jette. Haa akkasidha. Haadha abbaan kiyya anaaf haadha abbaa miti. Ani garuu jara akkuma haadha abbaa kiyyaatti ilaalee jara mana affeere haadha abbaa kiyya illee isin jedhe haadha abbaa kan kee hin jedhe adda baasuun barbaada. Haadha abbaa kan kee jechuun haadha abbaa kiyya. Haadha abbaa kiyyaaf jechuun haadha abbaa keeti. Garuu ati akkamitti haadha abbaa kiyyaaf haadha abbaa kee ija gara garaatiin ilaalta. Yaa baba gaama kasanii dhiifama naa godhi ishee akkuma godhamee gara furmaataa deemu. Dhiifama jettee Ee dhiifama naa godhi ganaa walitti deemu. eegasiifuu eega dhiifama jettee ana akka keeti miti meeshaa amma fidee wajjin waan amma daddafteetiin qopheessuu dandeettu si fidee jiraate. Sarma fuudhee qopheessiif maqaa nan balleessini tole. Yeroo biraatiif akkana ta'e. Salaamu alaikum. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Maal kanni? Ammoo maal guyyaa? Maal taatasi? Abbaa Hawaasni hin gattaa'e maal Abduu? Ati guyyaa kanas mana naa dhuftee suuraa isin kaasatee fiqa qabda. Ammaan tanaa san isin affeeretteeti mana nu yaamtee numaatu waan biraa bira kuttee numaatu naa dhungatta. Intalaas narraa fudhatte duubaree jaartii xiqqoos xiqqeenya si ilaallaan fudhachuu barbaadda. Astoo. Way ani badee garaa koo way onnee. Abbaa Abdii maal taatan? Isin nama guddaan akkamitti waan akkanaa yaaddan? Akkami waan akkana yaaddan akkami akkamitti odoo mataa warra dhungattiin isii mallaa dhungattoo Isin jedhe isaan bara haadha Abdiiti. haa ta'u. An akka haadha siyaati ilaalaa bara. Abdii dhaluu baattee haadha biddeen abdiillee taatullee bar ani akkuma haadhati ilaala akkuma haadha abdiiti ilaala akkuma nama guddaa haadha siyaasitti hammadheetiin salaama. Haadha abdii tokko mataan dhungan. Abduu gaafa intaltarraa fuutanii haadha gaafa haati abdii jirtu san isii mataan dhungan. Astoofurillah. Abdii rabbii jedhan isii tan. Jiraatu waan akkana yaada. Astoofurillah. Tatanaa dhiismee abdooma. Tatanaa biqiltus mana manaa kaa'i. Gara balbala jaartii yaatu boboon teessu si bira fidu. Ati guyyaan wanni mana nu afeerte mana na dhiiftee wanni asii kuttuun maali eela wanni badduun maali. Takkitti na qofa nama teessime. Abbaa Abdii tuni suni rakkina opereetaraati. Dhiifama nurraa Maal ta'e. abbeetara? Maal abbeetaraa jette? Rakkina opereetaraati. Obbeetaraa? Saniifiyyuu Obbeetarri maali dura? amma mee wanni nyaatamaa. Si dhukkuba? Na dhukkuba. San booda suuta isin Doktora jechuu kan isin obbeetara jechuun maal jettu? Akkasii. Amma wanni nyaataa dhufuuti amma waa hin nyaatin achuma naasoo. Affeerraa booda affeerraa booda ni haasofna. Tole. Asnaan! Asnaan! Dafi waa dhiyeessi! Nuti maal dubbina kanaa tun? Naami gaa isa gaafa naan jaa. Si beekaa waa'ee inni deemee. Kasi yaame natti himne bar isa yaamu isa yaamu san isi yaamu san ta'e waan an abbaa kiyyaa yaame naan jee naan. Dubara naa fi abbaan isaa adda yoo ka abbaa isaa kayaamu taate qophooytee na hidu. Dhiifama abbaa walitti hin deebi'u. Badi walitti hin deebi'atte abdoo kiyyatti dhiifama naa godhu yaa'u. Intalli jala galeetiin isiin gorsaan jigalchee tasiin ana dhiisi. Dhiisaa hin tuqinaati. Dhima gorsaa malee hin tuqinaa dhiisaa. Yaa abdoo kiyyaan qaan duraan zanni si badallee ramadaanaati yaa dhiifama naa godhu abdoo kiyyaa. Homaa harka hin Ilma kiyya dhiifama naa godhi. Homaa harka hin jiru. Duraan zanni guddoo si bade intalomti yaa kana hunda gartee na mute dhiifama naa godhu gaa'ee. Homaa harka hin jiru. Isin godhaa jiru. In gorfadha tana amma mana galcheetiin ulee jiituun hin garafaan siin jedhe ammoo ati qooyatti naanuma laaltu waluma gara naa beekti. Abdoo affeerraan tisan gaa affeerraa barakaa taatu ilma kiyya eega waan ta'uu naaf intalti jaas naatu imraan na ta'a. Manni keessanis gaa mana barakaa haa ta'u garuu atis Akkuma gartee tun gisee mana dhuftee suuraa naa fi haadha abdii. Gisee in kaasitee deemtee isii fi qabdisanitti akka dhalaa biraallee gartee fi qabdee suuraan kaa'amne siimeen. Abbaa Abdii! Siimeen. Abbaa Abdii maal taate? Isaan isaan jechuun baate. Haadha dhagahi. Haadha ta'e nagaa isin. Ee haadha ta'e ta'uu ni beeku. Garuu ani. Haadha teenya. Haadha ta'e ta'uu baattus bara haadha biddeena keessi maal taate? Na dhageetta amma? Dalagaa deemtee deddeemtee dhalaatiin haadha qabu jirtu. Ganaa bakka deemtu guutuu dalagaa yeroo baattu wajjin wajjin hin deemu. Wajjin deemaa. Akkas taanaan dalagaan tiyya badde. Dhufee dhufee bas. Salaamu alaikum. Kheer inshallah maali? Maaltu maal ta'e? Maali irraan tana duraan kophaatee dhuftee footoo na kaafta har'a eenyu wajji dhufte isa maali? Isiin jaarti tiyya. Nin beeka bar jaarti tee ta'uu. Amma meeshaa fi waan footoo hedduu kaasiti deemnu nu eegu. Mee amma waan keessa jiru suutumaan sitti himaa? Mee amma footoo isa si kaasa iddoo filattee uffata jijjiirratti qophooftee mee amma qophooftee sirraa eegaa si kaasa amma. Ma kanaan na kaasuu deemtaa ati? A'uuz billah kanaan na kaasuu deemtaa? Maali? Mee kaameeraa? Kaameeraa bari kaameeraa idarratti si kaasa. Amma kanumaan si kaasa duraan kaameeraa yoo si kaasu takkitti yoo qofa si kaasame amma kanaan kudhan si kaasa gatiin isaa tokko mana suuraa. Gatiin tokko maqaa footoon bareechu kuni. Anaan akkana saambusaa qabatee soomana, ana akkana shorbaa dhuguuf akkana kaaftuun fedha foo Si kaasa bareechee kaameeraa fakkeessee kaameeraa kaameeraa immoo idarratti jalatti kaasee gubbaa ittiin si kaasa guutuun suuraati. Hojiiti si kaameeraa mana dhiyeessise wal garra manatti. Ati dura laalii amma naaf si mana taasifna. Hin fidin siin jette kaameeraa isiin. Amma- Amma numa koottaa mee as seenaa mana kana na kaaftaa. Achi si kaasaa? Ee koottaa seenaa. Ayyee. Achumaan eegi eessa deemti? Eessa deemti achumaan eegi? Dalagaan dhookin achumaan dhaabatu eegi footoon kaasuu deema. Maaliif si dhaabate? Dabara gattaa eessa deemti? Eessa deemti? Isin wal loluuf mana kiyya dhuftan moo dalagaaf mana kiyya dhuftan? Dhiifama na baate. Hayya. Dalagaa dhiifama na baate. Mee daa'imma qabdan immoo foon kanaa kana fiddeeti haas mee mee sammusaa kanaa kan qabu. Mee samii ollaale akkas samii ollaale akka saamusaa nyaatu jirtaa jedhanii tolchu ollaale mee jedhu dhufan daqiiqaa takka hin jammarin ture akkasi bareedee ni bareedee mee xiqqoo akkana si qatate. Mee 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 hin Amma ga'e amma ga'e. Ga'e. Bareedduu Ee. akkami footoo? Foto babbareedaadha. Argita. Masdar agarta foto bareedaa. Footoo. Waan birraa deebi as dhaabatu mul'isu. Hai. Hai, as dhaabbatee si mul'istu maaliif riiqatta as deebi. Dalagaa jira namticha dhiisa. Dalagaan dhokinii. Hai, dalagaa wal bira riiqatanii suuraa irratti halaala dhaabbadhuuti yaasi billikitti godhi kaasi. Ati maaliif jala deemta mana taa'e kadhalaa mana ta'e Hai, si waliin waliin riiqachuu fi waraabachuu. Dalagaan dhokinii. Ati ati mee maal maaf tana fiddee dhufta namtitti ni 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 eegeetti osoo hin dandeessu kana kophaa dhuftu amma akkuma duraanii Ah, jala. kophaan dhuftu akkamitti kophaa dhufa? Mee useet dhiifama na baate. Ganda kana bashoo fi sareen babbaayyattee ni. Duraanii sodaatti bashoo saree amma sodaattu sana. Sana irraa eeguu dhufte. Isin footoo waliin biraa waliin qabda. Silaa osoo akka duraanii adda dhufe akkuma duraan istaafii irra kaa'ee Eegaa kaameeraan xiqqoo mana dhiisa. akkas si kaasu sana akkas si kaasee Eegaa. yoo kana ibsanis akka itti kaatu hunda akkas si mul'isee Eegaa akkasitti mul'isu. akkasitti si mul'isa taa'ee si mul'isee. Arraba laasuma kaasuu jirta. Hai, waan akkas kaasute. Akkasiin isaanii nama tokko. Dhiisi haa footoo ana dhiisi haa footoo dhiisi jira. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirti? Nagaame? Akkamii waa jireetti? Mee soomanni kun akka bageetti si ga'e? Ee walumaa Baga si ga'e. Mee irra fiddeen dhufne tabashoo sirraa hedduu. Isin finne har'a bari dhiifama narraa ta'e isin jechuuf si deebi'e dhufe har'a. Iyyee. Kanaaf silaa kaameraan sin kaasne kaleessa idarratti fideetiin kaameraan tolchee jala hanga gubbaa si kaasa tole. Footoon kalee wayi footoodhaa minarraa dhiisfa. Siin tolle Hin tolle footoo osuma ol na kaafte. yeroo illee ramadaana beektaa. Akka itti na Akka duraanii huccuu eeyyafatanii ka'uun sun illee hin taane Lakkii akkanumatti hin kaa'amne ganaadha. akkanatti Huccuu tana malee akka waan qasoomanii ba'u. yeroo illee ramadaana harcee sanis dibatu sitti mijoofne. Lakkii waan takka hin dibadhu. Haa ta'u. Haa ta'u qayyisa dhiisee hanga soomanni boo'u. Tole kaa. Ifoon irra ta'e kaa waan kalee isin akkas si gootefi. Wayin irra laaltaa? Yaa Abdoo ati namarra laalanii mi bar. Ati moo uuma sirra laalanuu takka hin qabduu barati. Miskiina. Mana gayaati bar. Galatoo. Tanaaf hin bara. Sii tana kaniin biyya foto takkitti qofa kaasuun gatii gatii masaniin sii tana dhibba si kaasaa. Wayi ati kun bar nama nagayaati anis tanumaafin sirra laalle bar. Waan sirra laalan hin qabdu. Galatoo. Wulillee narra laalin kaa. Abadan sumarra laalu ani. Atummaan foototi yogguu dhiitu bareechi laan nama hunda caalsisi. Qullaa nadiifa na godhi laa fuulli kun yoo finnisa qabaate sirraa xaragiiti. Tolche si dhiqaa. Tolchi dhiqi. Si dhiqa ee. Ni rakkati. Sirra laalu. Fotoo kee moo? Ka fotoo kee dhiine kee nu harkuu barbaada. Tolche si dhiqaa saamunaa. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Do maal godhu jirta? Bar footoo kaaseetiin dhiqee fi waraqaan baasee itti fiduu dhufe footoo kaasee. Footoon dhiitee fidde maal dhiite saabuna moo shamboon dhiite? Hundaanuu kiloroks illee itti naqee. Kiloroksii malee taati. Tochii hin nyanne. Hundaanuu dhiqee Dhiitee akka gaariitti? afee jira adurra goge. Qaama hin jirre maaltu jaartii tiyya kaasisiin jedhe. Bar footoo akka jiraaniti miti. Kan ramadaanati. Saambusaa nyaataa, asiira dhugaa, waan nyaatan dalaga mul'isaa. Kana godhee kana nyaadhee kana qabaa jedhee kan mul'isu kanneen kana kaasa kan ramadaanati akka duraanii wal qaqqabaan hin jiru. Wal qaqqabaadha. Boo boo boo. Lakkaa duraanuu qaqqabuun hin jirtan. Akkasii miti. Siin kana jaartii. Akkami qaqqabde akkaataa itti qaqqabdu. Jaartii xiyyaa wajji dhufee jaartii xiyya qaqqabaa itti mul'ise akkana ta'e akkana ta'e jedhaan itti mul'isaa dhufe. Akkasi kaasee akkuma isin goggodee si fida. Nagaatti oola nagaatti oola. Hayyee nagaa. Fidi kaa footoo mee. Inni fida haa goggodu. Hay ati yoomi as eegalteeti footoo bikkaan hin jirretti inni si kaasuu eegale. Atummaan footoo wajjin haasaan turre. Si kaasu duuba reena bikkaan hin jirutti si kaasa malee bikkaan hin jirre mana na duubaa dhufee si kaasuun kun maali? Amala akkam fidde? Hay Maati mi meetaa akkam baate iyyee? Tasoomanaa. Hayyee. Naa sambuusaa akkana qara. Mee akkamitti? Akkana. Haaya ammaa soo. Ammaasii ana akkana jedhu. Ana akkana jedhu. Hanganni ate akkana jettee sambuusaa waarii qabattee shurbaa akkana dhugdee. Daqiiqa takkaaf ija Ii jettu kana. guduunfatan jeeti. Eh? Ija guduunfatan hunda na kaase. Dhaabbatee seequ kaasu jira moo dhaabbatee seequ jira? Dhaabbatee na kaasu jira. Ati laa waa siimu waan itti jirtu kana gartee nasirraa baasaa ta'e.